ሞጌን ተኑ ቢኪ ጠኖ ቢኪን ሉጣኑ ማም ማልሽ tap tap ባሜ ወገን game matu. እንታይ taate? Hin qabin. Hin qabin. Hanga dabbaluuf hin qabin. Isallee silent firaa godhaate sagalee isaa. Accept አርግ። Hin qabin. ቆይ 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 እስኪ ጠብቂ ትንሽ። Leesh. Haa kiyyaan ijoollee Dabbaal galchi. Taphadhu ayeen. Dabbaal galchi kaa. Maal godha gastiidha dabbaal. Galtee maal godhi? Hin qabin. Haa dhuftu yeroo hin guutuu taphadhu asii. Yalla tap copy link godhaati. Itti gallakkisanii harkaa bitan. Mirti hin galchin. Akkam godhan bee? Tar takka gastee na galchaa jee bar dabbaal waan dubbatu dubbatee yoo galchaa jee hin galchin. Gastee darbe Amma cawwataallee jire sa'aatiin dhume. Sa'aatiin dhumate. Deem gabaa itti keessan dawwala yaa akkiin kan baay'ee Irratti gadi hin gahee hin kaasu. Dabbaal. Qoy mee Accept አርጊ hello accept ቆይ አርጊ። ቆይ አንተ ጠብቂ ትንሽ። Guyyaan keetti. እስከዛ ድረስ Kalli olli dabbaal hin kalas dabbaal geesse maal gootu galchitee dabbaal si galchine kinoo. Kunoo gale. Dabbaal geesse maal gootu galchitee dabbaal. Dabbaan bakka jammaru. Okay, Arafaatti eegale rakkoon qabu. Irraa qabe sitti arginaa. Okay, qophaa'aa. Hundi keessan warra asii jirtan qophaa'aa waan qabdan qopheeffadhaa. Eegale irraa geemee eegale. Qabirra. Warri waan qabdan jechuudha qophaa'aati. Amma irraa haa qabamu jechuudha. Bira dhaabbadha bannaa taachuu. Inni suma ta'uu dabbal. Haa ta'u dhiis rakkoon qabu. እናንተ ጀምሩ። ምንድን ነው? Okay, eegale eegale qabirra qabi. Let's go, let's go. Geemuun laaf geemuun. የብርሃኑ ጁላ ጦርነት አረጋችሁ እኮ ተጫወቱ። Game ነው። ይኸው accept አርጊ። Guys ሁንዲችም tap tap አለ ቶሎ በሉ። Everybody Guys, tap the geemni. Oguta isa mute godhi bira. ሙታታ እሱ ሙታ ይታ ሙታ እሱዋ Mucaa mute godhi. Sagalee mucaa balleessa oguta. ማን እነሱን mute Eeyyuwa goobas. Hayyi amma hundi keessan tap screen guys. Hundi keessan tap screen. Yalla Qophaa'aa tap amma. godha tap godha tap godha tap godha tap Triple godha. lamaan baay'isaa jabaadhaa as keessattis waan qabdan. Daddafaa geemni tokko qofa jala rabbi. Geemiin takka qofa. First darba namni tokkochi bichaan Geemiin takka darba. qofa. Jabaadhaa. Namni takkatti bichaan darba asirratti. Asbee dubbadhu ati. Ati dubbadhu. Laa inni dubbataa nu dubbata. Saatuu haraan qabdu. Sila Usaama maal ta'e? Silkii dhiisi. Thank you, thank you galatoo. Jabaadhaa triple keessa jirra. Tripleiin guddoo fuulduraaf ta'e ቆይ amma ተረጋጋ amma ተረጋጋ amma ተረጋጋ ቆይ amma. Taragaaggaa qoya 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 obsa tripleiin guddoo dhuftee jirti qoya tripleiin ganaadha qoya qoya tap tapii qofaan Amma darbina. Memberiidhaan abaaboodhaan ililli qofaan deema amma Amma tap tapii waanuma ta'e wayii darba malee waan darbina qoya. Amma amma waanuma dubbatu tarra. Obsa obsa taragaaggaa please hadaraa keessa namta kallee hin koflinaa qoosaan godhinaa sanirraa lubbuudhaa waan qabdan bira dhaabbadhaa hadaraa rabbi hadaraa hadaraa waan jawaala keessaa qabdan. Qoya amma hin banamne qoya ammallee. Qoya Banamne banamne. Qoya ammas. Ababaa darba ababaa darba. Oromoon ni mooti malee mo'amtu abadan abadan Yaa. Abadan ni moona abadan lamaan baay'isaa inni dhufu jiru lamaan baay'isu jira qophaa'a Qoya lamaan baay'isaa hin banamne gadi hin dhiifamne qoya gadaa dhiifamne. Dafa waan 500 takka 500 bichaadha, kan kana namni onnee kalootaa wali qabdan waan 500 gaafate haa banamu guys ililli takka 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 waan 500 onnee kalootaa dafa speakeriin jira banamu speakeriin jira banamu onnee warri qabdan kalootaa warri qabdan waan 500 warri qabdan darbaa bakkatti tripleiin haa banamu guys please banamee jira guys akkaas mirti thank you Kadir. Okay, amma asii booda tripleiidha hundi keessan waan qabdan bakka daddaanaa isin. Qoya gadi hin dhiisina ammallee qoya. Rakkoon qabu banamee Amma jira suma eegala. gadhiisa waan qabdan amma Amma suma eegala. gadhiisa lamaan baay'isa. Dhadhaa Lamaan baay'isa leenci tokkochi lama ta'a jechuu gadhiistan. Gadhiisa amma waan qabdan. Yalla gadhiisa. Warri as gara jirtu onnee dhibbaa takka qabdu fixadhu please. Waan qabdan gadhiisa. Please mo'amuuf deemti. Rabbi sodaadhaa waan qabdu jawwaala keessa. Please waan qabdan triple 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 guys. Oromoo eessa jirtan triple triple guys triple triple dhumuuf deemaa jira. Waan jawwaala keessaa qabdan gallakkisaa. Waan jawwaala keessaa qabdan gallakkisaa. Haajaa triple. Wayin. Maani dandeenya rakkoon qabu abshir. Humaa humaa rakkoon qabu. Humaa rakkoon qabu waa xiqqoo qofaan dursaa jiran baay'ee wayi. Wa'ee bannaataachuu dar. Mucaan waa xiqqoo nu caalaa jira ban. Please please mucaan caaluun qabu wallaahi har'a shannafamuu hin qabdu. Qabeessuu hin dadhabin. Xiyyaas kennu kenna silkiitiin. jira. Arrano nu dabbalin boy. Please namni as gala jirtan hawaa jawaala keessaa qabdan waan qabdan gad lakkisaatii mucoo tana bira dhaabbadhaa. Istii waan takka isin hin gootu obboleettii teessan intala dhalaati nama takkatti ni manne niin beeka akkasiin giftara hin qabne niin beeka akkasiin nama takka itti himate niin beeka. Haa ta'u warri as gala jirtan waan qabdan gad lakkisaa jawaala keessan keessaa warra isin beeku. Nama takkatti ni manne giftara hin qabdu hundi keessanuu ni beektan asirraa taphattee qofluu malee akka isin giftara ijoollee hin beekne ni beektanii kuni waan nama kofalchiisu hin qabu. Namni obboleettii qabdu haadha qabdu wanni takka waan isa kofalchiisu hin qabu. Geema namni taphatu nama giftara qabu, nama faamilii hedduu qabu, nama biyya alaa wajjin hariiroo qabutu geema taphata malee namni noormaallii geema hin danda'u. Isin hundi ni beektanii please waan qabdaniif malaadhaaf. Dirree laga harree thank you haadha teenya. Kunoo laal. Akkanuma dhufee namni keenya push godhu jira malee hin himanne nam takka itti hin himanne. Wallaahi ni moosifta mucaa tana leenqe tokko qofaan mooti by the way. Osoo leenqe takka argattee ni mooti wallaahi laazim. Mee namni rabbii ijee leenqe tokko kanneen taarika dalagu. Maal isin gooti bakka biraatti ittoon kennitan. Bilis kennaa. Yeroo kennitan maal rakkoo qaba? Leenca tokko osoo argattee ni mooti wallaahi hooyina 100 qofaan hooyina 100,000 qofaan dursu jira mucaan kun. Sini galee? Osoo leenca tokko argattee ni mooti amma. Sookandii 22 qofa qabdi please. Sookandii 22 qabdi namni as gala jirtan hawaajawaala keessaa qabdan waan qabdan ol darbaaf. Abshir humaa rakkoon qabu. Kun geema. Taayimiingidha. Okay, waan takka rakkoon qabu. Bayan thank you. Geemni tokko miti Arafat mirti. Tokko bichaadha kalas. Okay, bakka rakkoon qabu taphattee waan qooda keetii waan nasiiba keetiitti waan akkasitti hin dhagamin kun geema. Geemarraa giftii qofaan argatanii geemarraa waa hedduu argatta nama wajjin wal barta vaariyaalii guddaa argatta waan ta'eef shigir yelam. Geema itti deebitee beellama qabattee nama heddummeeffattee nama qabattee taphachuu dandeessa. Shigir yelam habibti. Yaa kun geema waan takka rakkoon qabu. Maaliif fuyye jechuudha? Okay. Namarra harka qabdu warri harka qabu warri giiftii kennaa ture ni mo'ama waan ta'eef sii miti jechuudha. Geema bari yoo xiqqaate laal geema yoo xiqqaate bari giiftara 20 fi 30 guruppii ijaarrattee nama biyya faranjii jiru halkanii guyyaa wajjin haasoftee qobbolummaatti dhiyaattee warnoo goota malee namni keenya akkanuma dhufee nama bira hin dhaabbatu shigir yelam kuni geema taphatte waan qooda keetii kaan ammoo gaafa beellama qabattee taphachuu dandeessa ammaas geema biraa bakka gurbaa baasaa waan takka rakkoon qabu taphattan isinis qooda keessanii innis taphate shigir yelam. Yaa. Okay. Galfadhu abbaa galfachuu barbaaddu geema beellamaa bareedaa sii qabnee taphatta rakkoota kan qabu. Koottati warri wannaa jirtan koottaa seenaa jechuudha. Naa kan.